Hello, hordoftoota toora kanaa viidiyoo kanaanii filaashiin miimoorii yookaan eksternaal divaayisii kamiyyuu kompiitara keenyatti konneekti goonee yeroo diskonneekti goonu of eeggannoo gochuu qabnu waliin ilaallaa jechuudha. So akkuma beektan yeroo baay'ee namni filaash miimoorii yookaan filaash diskii kompiitara isaatti yeroo konneekti godhu yookaan kontiroolii kiiboordila kontiroolii gadi qabee buqqisaa yookaan shiiftii gadi qabee buqqisaa. So warreen kun dhuguma fudhatama qabu moo hin qabani teeknikaalii yeroo ilaallu waan fayyadaa jiru moo hin fayyadanii isa jedhu waliin ilaallaa jechuudha. So gabaabumatti isiniif deebisuun kontirooliis qabdan shiiftiis qabdanii seefii miti lamaan isaayyuu jechuudha. So fudhatama hin qabu jechuudha akka kompiitaraatti. Garuu baratamaa ta'ee namni yeroo konneektii godhu yookaan diskonneektii godhu qo'ee shiiftii qabii anpilaag godhi kontiroolii qabii anpilaag godhi jedha. So kun fudhatama hin qabu jechuudha. Dogoggora wanta akka faayidaa takka hin qabu waan filaashii keessanii wajjin hariiroonni qabu tokko hin jiru jechuudha. Maaliif kontirool kiinii yookaan shiiftii kii nuti kompiitararraa fayyadamnu faayidaan isaanii wanta nuti bannee jirru irratti hundaa'ee murtaa'a. Fakkeenyaaf web browserii bannee jirra yoo ta'e kontirooliif waan biraa yoo xunne piriintii nu gochuu danda'a yookaan booldii shiiftii xunne kiiboordii qubee xiqqaaf qubaa guddaa gochuu danda'a. So kanaafuu daayireektilii wiindoo irratti effektii inni fiduu hin qabu jechuudha. Filaashii wajjiniin wanti isa walitti hidhu tokko hin jiru jechuudha. So kanaa booda isinis yeroo anpilaag gootanii kontirooliis shiiftiis hin qabina jechuudha. Faayidaa waan hin qabneef. Okay? So maalidha teekniikii inni sirrii yookaan karaa sirrii inni jennu inni sirrii kan nuti jennu maay kompiitarii keessa gallee wiindoo xunne bakka filaashiin sun jirtu deemnee asirraa akka argitanitti bakka kana dhufnee amma fakkeenyaaf filaash diskii ani kompiitara kanatti konneekti godhee jiru ishee kanadha. Raayit kilik goonee ijekti jechuu qabna jechuudha. So ijekti ka jettu addana jirti ijekti jenna. So maal gooti ijektiin kun ijekti yeroo goonu maal gootii isa jedhu wal gaafachuu qabna jechuudha. Wanti guddaan. So ejection is a part of operating system. Operating system keessa kan jiru komponentii mataa isaa danda'edha. Maal godha? Wanta nuti yookaan diraayivii nuti eject jennee communication inni CPU wajjin qabu gargar kutaa jechuudha. So fakkeenyaaf faayila transfer godhaa jirtu yoo ta'e ejectiin kun maal godhaa jalqaba faayilli kompiitara keessan irraa gara filaashiitti darbaa jiraachuuf hin jiru isaa cheek godha. Egaa cheek godheetii yoo wanti hin xumuramin jiraate diyaaloogii nutti fida. Hin cufinii siin jedhee siif ibsaa jechuudha. Akka inni interrupt hin taane. Yoo dhumaadhate immoo automaatikaalii disconnect godha. Communicationin kompiitarri keessanii filaashii wajjin qabu battaluma sana dhaabbataa jechuudha. So faayidaan isaa kana. Garuu immoo utuu ijektii kana hin fayyadamin yoo nuti kallattumaan disconnect goone faayilli kompiitara keenya irraa gara filaashii kanatti darbaa jira yoo ta'e maaltu uumama? Daataan kompiitaratti seeneera, filaashii keessanitti seeneera. Filaashii irra maaltu jira? Indeeksi faayil kan jedhamu jira. Automaatikaalii filaashii hundumtuu qabu. Faayilli tokko eessatti argama? Oddoonni taa'ee jiru kan lookeet nu godhu jechuudha. So daataan deemee ergaa jirtu, ituu ergaa jirtanii gidduutti cite. So indeeksiin erga faayilli darbee dhumeeti abdeet of godha. So yoo ituu dabarsitanii akka carraa gargar kuttanii yookaan automaatikaalii ejectituun godhin kallattumaan baaftan maal ta'a? Faayilli suni oddoo qabatee ta'a garuu booda yeroo filaashii keessan kompiitaratti konneekti gootanii operating systemiin bakka inni jiru hin argu so oddoo qabatee ta'a jechaadha. Umurii isaa guutuu. Maybe sometimes kun foormaatii yeroo gootan illee hin mul'atu jechuudha. Indeeksii waan hin taaneef bakki faayilli gargar cite taa'aa jiru sun itti mul'atu jechuudha. Kun irra deddeebii yoo ta'e meemooriin keessan yookaan fuulii ta'a deema garuu faayilli immoo irra hin jiru. Yeroo bantanii ilaaltan faayilli hin jiru meemoorii saayiziin isaa immoo garmalee guddataa deema jechuudha. So the safest way to eject flash drive is just flash ta'uu danda'a external device kan fedhe ta'uu danda'a right click godhanii eject gochuudha jechuudha. Falli biraan keyboard irraa control shift wanni jedhamu wanti hojjetu hin jiru. So mee kana qabatamaan isinitti agarsiisu faayidaa isaa. Garaagarummaan ni fidu jechuudha. So kana iskiriinii lama fayyadamin isinitti agarsiisa. So asii immoo task managerii kan jedhamu banna asirraa asitti. Wanta kompiitara keenya irratti taa'ee jiru kan nutti agarsiisudha. Jechuudha amma fakkeenyaaf asirraa akkuma argitanii
kompiitarri keenya waa hojjetaa jiru isaa CPU utilization isaa nutti agarsiisaa jira. Amma xiqqaadhaa ol kaa gad deebi'e akkana ta'aa jira. So yeroo flash disconnect goonu yookaan safe ejection fayyadamnee disconnect yeroo goonu inni automatically kuni maal ta'a hin dhaabbata jechuudha yeroodhaaf. Like makiinaa gar malee fiigaa jiru tokko jira. So namni irraa bu'uu barbaada. So namni suni tun hin dhaabbate yoo irraa nu taala jedhe kufee caccabaa jechuudha. So maal gochuu qabna? Dhaabuu qabna jechuudha. Makiinaan sun dhaabbate isa kana buusee darbuu qaba jechuudha. So kanaafuu kana dhaabuu qabna. Nama fakkeenyaaf asii eject yeroo jennu wanna ta'u haa ilaallu waliin. Right click hin jedhee eject. Akkuma argitanii amma CPU maal ta'ee jira? Asirraa akka argitanitti dhaabbatee jira amma laal sokkosaan jiru. Nama buusaa jira jechuudha. So flash drive ejectee amma hojii isaatti fufuu danda'a jechuudha. Gidduutti dhaabbatee ture akkuma isin argitanii jechuudha. Pause godhee ture. Sekendii xiqqoof taatullee jechuudha. So yeroo eject godhu. So akkuma nama makiinaa irraa bu'uu yeroo barbaadu konkolaachisaan dhaabee isa buusee deemsatti fufuuti jechuudha. So irraa kaastanii yeroo flash memory yookaan hard diskiin keessanii umriin isaa akka dheeratu yoo barbaaddanii addana kottaati eject jedha malee kallattuma ofuma keyboard irraa control shift qabdanii hin buqqisina faayidaa tokko hin qabu waan ta'eef jechuudha. So galatooma gaaffii biraa yoo qabaattan asirratti viidiyoo kana jalatti koomentii gochuu dandeessu akkasuma karaa telegiraamii keenya dubbisuu dandeessu. Mata duree kana ilaalchisee viidiyoon qophaa'e kanuma galatooma hiriyoota keessaniif share godhaa akkasuma subscribe gochuu hin dagatinaa. Nagaan olaa.